Naga akkam jirtan hordoftoota nagaa tiyuubii baga deebitanii gara chaanaalii keenyaa nagaadhaan dhuftan. Har'allee barumsa baay'ee barbaachisaa ta'e isiniif fidee dhufeen jira. Maalidhaa akkuma intro irratti argitanitti I don't agree hin jedhinaa jedha. I don't agree hin jedhinaa. Maaliif akkana jettee naan jechuu dandeessan? Yeroo viidiyoo darbe irratti kana barannee turreyyuu namootaan yoo olii galuu baanne I don't agree jechuun ni danda'ama. Rakkoo hin qabu jennee haasofnee turre. Garuu har'a maaliif akkana hin jedhinaa jettee? Naan jechuu dandeessan. I don't agree ni jedhama rakkoon qabu. Garuu maalifii kabaja sirriitti of keessaa hin qabu jechuudha. Amma namoota hundaaniyyuu amma fakkeenyaaf kabaja yoo kennuufii barbaanne nama tokkoon maal jechuu hin dandeenye walii hin galu. Wanti ati jette sirrii miti. Jechuu ni baachuu dandeenya jechuudha. Maalifii kabaja xiqqoo itti agarsiisuu qabna. Kanaaf walii hin galu hamma jettanii hamma ta'e immoo wanta mi'eessitu wayiitti dabaltanii waliin illee yoo galuu baattan. Karaa jettaniin sadiin isiniif fidee jechuudha. Kanaafuu I don't agree hin jedhinaa jechuudha. Maalifi kabaja sirriitti of keessaa waan hin qabneef jechuudha. Wanta tokko amma asirratti wanti sun isiniif hin taane walii hin galle. Kanaafuu garuu haala kabaja qabuun haala bareeda ta'een akka walii hin galle kan ittiin ibsitanan isiniif qabee akkana waliin turtan. Abdiin qabaa haara yoo taatan ammoo subscribe godhaa jechuudha barattoota. Baay'ee irraa fayyadamtu chaanaalii kanarraa viidiyoo isin akkan hojjedhu barbaadde ammoo natti himaa. Akkasumas onlaayiniidhaan jalqabarraa ABCD irraa illee maan taane yoo barachuu barbaadan nu dubbisaa jechuudha. Yaada keessan ammoo naa barreessaa. Maalifii yaada keessan yoo naa barreessuu baattan akkamii viidiyoodhaan hojjedhu? Fayyadamanii jiran moo fayyadamanii hin jiran kan jedhu baay'ee na rakkisa waan ta'eef. Okay, mana hawaasofni ni gaa gara viidiyoo. Kanaaf I don't agree hin jedhinaan jedhe. I don't agree hamma jennu of keessatti kabaja kan qaban karaalee sadii isinitti hima jechuudha. Of keessatti maalii kabaja kan qaban karaalee sadii isinitti hima. Tokkoffaa maal jechuu dandeessanii I beg to differ jechuu dandeessan tokkoffaa jechuudha. I don't agree hamma jettan I beg to differ. Maybe yaadni keessan yaada biraa ta'uu danda'a. Yaada isaati irratti maal jechuu baachuu dandeessan jechuudha. Walii galuu yoo baattan kana fayyadamuu dandeessan jechuudha. Okay, lammaffaan ammoo maal jedhaa? I'm afraid I disagree jechuu dandeessan. I am afraid I disagree. Direct I don't agree agajettan yookaan I disagree agajettan I'm afraid I disagree jechuu dandeessan jechuudha. Okay, baay'ee isin fayyada akkanatti yoo fayyadamtanii kabaja of keessaa qabaa jechuudha. Sadaffaa irratti ammoo let us agree to disagree. Kunillee deemee waa'ee maalitaa? Waa'ee disagreetaa. Garuummoo maalidhaa? Karaalee hamma ta'e kabaja of keessatti qabu waan ta'eef jechuudha. I disagree yookaan I don't agree hanga jettan let us agree to disagree jechuun dandeessan jechuudha. Rakkoon qabu. Karaalee sadiin isin barsiisee baay'ee isin fayyadi jedheetan yaada kabaja iddoo qabuun I don't agree karaalee ittiin jechan jechuudha. Tokkoffaa maal isin jedhee I beg to differ. Second one is I'm afraid I disagree. Sadaffaan ammoo let us agree to disagree jechuu ni dandeessan jechuudha. Okay, kanuma viidiyoon keenyarraa akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni chaanaala kanaa haarawataatan sabiskiraayib jedhaatoo mallattoo bilbilaa san tuquudhaan ol kan jettu irra godhaa jechuudha. Isarra yoo gochuu baattan viidiyoon nuti gadhiisnu isin biran ga'u waan ta'eef isarra gochuun hin raafatina. Yaada keessan ammoo nuuf barreessa. Maaliif yaada keessaniin jajjabaannaa viidiyoo keenya immoo laayikii gootan baay'ee nu gammachiisa baay'ee gammannaa. Yuutuubii illee algoorizimii isaa nuuf fayyadaa jechuudha. Kanaaf bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a baay'ee.